Torbata mangunne sheekaa girgirri isaa maalu. Torbata mana manguuti. La wallahi dhugaa dubbatu natti tolte wallahi dhugaa dubbata. Akkami biyyiti? Biyyittiin gaariidha sheekaa isin akkam nagaadha? Sheeka naan hin jedhin King Kamal naan jedhe. Ana sheek situ na karaasise. Kingummaa kana gadi taruu didaa koo warra biyyellee ayi waate mende. Iwaatamu liqinfamu. Imbaalende. Bishaan irratti dhugi. Isti koo bishaan nama mokora. Bishaan irratti dhugi. Anillee peemsi irratti dhuga. Iddile foonaa ko. Girriin godhin garmaamu tola jedhin akkasitti gattara. Garmaamu tola jedhin. Foonaa ko buugani buu sheekaa ko. Bannaati. Isi warri biyyaa maqaa diinni isiniin baase gizee baalaa gizee iyyuu ni fudhattanii kingummaa kiyya kan fudhatu diddan. Dudide ani beekuma fakkate as ta'a kunu inni godhe. Suuta dabraa borfaa dabraa akkasumatti qabadhu suuta nama liqimsiisa siyaasni kenna gizee takkaan namaan galu durumaayyuu suuta. Guyyaa tokko ani sheekaa jennaan shaka mi'aan dhaqee jala. Maa baddanii maaloo? Bari tokkokiin qabu tokkokiin narraa gubata amma kunoo kana shanaffarra jedha. Tokkokii miti bar tiktookiidha. Tiktaakiillee ta'e taktaakillee ta'u bar kunoo rakkoo warri biyya jiru kuni language beektan ingiliffan beektan amma rakkoo keessan. Ay tokkokii yeroo jettan alima maalidha? Tiktaakii kana dhagayeegaa isin rakkoo warri biyyaa kun beektanii qubee tokko funaantanii dubbiftan leetarii kana tokko rakkoo kana dhiisa. Nuti kana dadhabne biyya baqannee biyya namaa jiraachaa jirra. Qabsoon jirtu. Qabsoo jirra. Raachuu amma hin taphannaare namni giiftii naa kennuu kaata dhiise. Maaliif immoo? Girri baay'ate billahi taap godhame. Ani kaata taphatuu dhiise ani maali kadhaan dadhabe giiftii makana. Kunoo laata. Please tap godha. Nan dhiise. Gadi tare. Haadha ko garmaamu tolafa. Gadi taree jira amma. Liqimsitee jirta amma waan reefisan liqimsite kasi kufaasise. Hayat kiyya galatoome. It's been long time giftii ko nagaadha miti. Nagaa miti billahi tap godha. Moyachuu abdii muriin ani mo'annalle asuma kaane ni mo'annalle. Abdii muriin tap itti mudda. Raachuu qabsoon saambusaa akkam ta'e. Amma xuruura jira kunoo Finfinnee Oromeessinee Oromoon hunduu burraayyuu irraa sabbataa irraa ka'ee dhufee booleetti saambusaa nyaata. Saambusaa hin dhumanne gaa'e tap godha. Na dhumate isheen Kamaal jechaa jirti yaadde. Qabsoon keenya bu'aa buusee hirphaa kan furellee hin argine hin gad hirphaa kan fureen yeroo nafaan saambusaa nyaatu boolee keessa. Hin argine hin biidhu. Eenyeen argeetti dinni duwit godhee ture yaasaa kee tokkokkii du'e san irratti tokkokkiin sun na jalaa du'e kan ittiin si hordofu. Kana booloo deebitee amma. Sirreessaa tokkokkii miti maali dhaabas gaabee maaliif qabsoof na qoysi akkasitti dhiibbootan taanaan. Ani teekteekii malee hin beeku. Kanaaf qabsooftaati saambusa Finfinnee Oromoo jechisiisuuf qabsoofta malee teekteekii jechisiisuuf qabsoofta. Naman gadii keenyaan ingiliffas ittiin gonagaa tokkokkii maalidha sheekaa bas gaabee. Taktaakii jedhama afaan Arabaatiin beektu addan afaan Arabaa dubbadha ana Arab. Guys, tap godha. Ana Arab. Afaan Arabaa dubbataa jira taktaakiin Arabaa. Mustika akkas jedha tiktak. Dhugaa rabbi tiktak. Taktaakii fi tiktaakii leen tokkuma. Guys, tap gootamu kadhama kanan dadhabee bari raachuu.
Sheekaa mataa Raajuu koo ati leenca namaa kennitee beeyta hunda dhalatte. eegaa maakii fi kennineef inni gaafsee Halloo makii wal fuutanii. Makii wal fuunee hagammaa. Bar wanni makii kennitu kennaan jedhamu hooma biraa jedhama malee. Leenca akka kiyyaa namoota gara garaatti yoo kennite giftii leenca kennite jedhama. Laakiin makiidhaa uffata ergitaa, iPhone ergitaa, minaamination ergitaa hin beekamu girgirriin keessan kun. uffata aadaa. Uffata raachuun naa erga jettee asir bituun tokko arga viidiyoo wayii. Kooyi ati uffata aadaa nuun barbaadamaa naan ergine ati faatee malee dhiira sappoortiin gootu. Maali kingi kamaali isin kingi miti sappoorti barbaadu. Laa uffanni biyya nan jiru ka uffanni aadaa biyya nan jiru wiiddiidha. Uzbekistan jiraatu Uzbekistan jirtu si. Uzbekistan jirtu moo si? Ani gara Chaayinaa kana gara achi fagaata daarii Chaayinaatti. Namni baay'ee achitti suuqiin qabu. Eessa daddaariin Chaayinaa? Eessa daddaariin Chaayinaa? Maali jiddaa jirtu miti moo kamaal kinga? Maali sheekaa? La. Namni viidiyoo malee jidda jirta naan jedha malee dhugaan jiddan jiru. King mataa keessantu odgalee moo isintu akkas ba'e? La ana akka keejeelii moo jeelii san hin dibu baranii akkanuma faatuu jedhama kun. Mataa keessa isintu akkas ol ba'e moo mataa keessantu akkas gargalee kun? Yoo ta'eoo. Isa kamiin jedhe? Hin beeku wallahi. Guys taawwadha. Ibsaa abbaa jaalalaa ibsaa. Adabbii qabdu bara. Adabbiin hin jiru. Ani geemii taphataa hin jiru. Adabbii maaltu jira? Maal hojjechaa jirtu? Haasaa jiraanii. Haadha manaa qabdu? Gaaffii isin ilaallanne kun. Girigiriin godhin. Qabdu moo qabdan? Maali gaaffiin akkana? Qabdu moo qabdan? Laa gaaffii akkana maa barbaachisa? Rabbitu carraa kana mana keessa naan koo akka fide dafi deebisaa. Qabdu moo qabdan? Laa gaaffii sin barbaachifne siin jedhe. Rabbi laa dilii keessan. Gaaffiin kun haa jijjiiramu. Singiliidhaa? Hin jenne. Dabili hin jenne singili hin jenne gaaffii kana cheenjii godhii siin jedhe. Haa maqaa kadhanyaadhaa jirti ture wal loltaniitu araaramuuf taftaffechaa jirtu jechuudha. Kanuma dubbiin kanarraa dha. Kun raagaa biyya keessaniiti kun tilmaam dhiyoo ragaa magaraajaa duuba sani waan akkasii raayida gasi tilmaam dhiyoodha kun. Ani hin jenne. Singil daadiidhaa? Hin jenne. Maalidha? Himuun barbaanne. Maaliif? Nan barbaachifne. Sikoo bishaan aayilaandii fittu ati. Ani naa galeera bakka chiikii 3-4 akkasuma intarneetiidhaan bakka asiin fuudhan heerumta minaamin jettanii waadaa galtanii. Silaa nama akkasiiti yoo akkanatti tilmaamtu. Tilmaam gasii yoo tilmaamtu. Ayi nama akkasiif isin nama kabajallee beeku. Nama safuullee beeku. Exactly. Jedhe abbaan abdii. Sirrii jirta. Ani baay'ee kolfi keessan gaafa kolfitan dhugaa rabbii mucaa sooressaa beektu daa'ima sooressaan kibikkaa beedhaan guddate dhugaa rabbii kolfi keessan qal'aali natti tolu gaafa kolfitan mucaa haaftaamii baqaan kibikkaa beedhaan akkas guddate bakka laadin piliyyuu dhugaa rabbii. Abooraan si wala dhugaa. Guyyaa tokkollee akkanaan jettati maa akkana na rakkiftaati. Foonaan kolfi keessan foonaan akkoo sheekaa qabu. Bakka haaftaam lishii fakkaate. Kana enuma. Makano. Ilmi haaftaamii akkamittiin beeksisaa? Kan dasdasii qaba dumbushii kun akkasii dimbiliidha. Bakka yeroo kolfitan bakka. Kolfi nama godha kolfi keessa. Dhugaa rabbi ati nama addaati ati komediinii moomaali jedhan sattu si. Foon haadha godha. Koomedii jedhan sattu si.
ati mataan keetuu nama kolfisiifta. Komidii dandeetta. Komidii immoo komidii ka jedhan san nama kolfisiisa. A comedian. Comedian. A comedian. A comedian. Yes. Exactly. Exactly, professional. Examining professional. Dhugaara koomintini jira mamii. Amma mana sooressaa gaafa deemtan daa'imni furdaa wayii jiru mucaa kan sooressaa ta'e dhabisa. Bakka callumee deemee dhaanuma nyaataa achi kolfaa oola bakka kolfisaa bakka dasname. Dhugaara mititti jiraachuu na boqortiifte dhugaara jiraachuu na boqortiifte. Foonaadha kun dhugaa gootti bara sheekaa. Garmaa mutala jedhigaa. Foonaadha. Dhugaara. Gamal isin immoo kolfa kanaan chiikii meeqa dhaxab gootan maasti gilsi walitti fudhamanaa maalidha kun? Dhugaa rabbiin chiikiin qaba asumatti gastimatti waliin kolfee taphata malee ani haadha manaa qaba ijoollee abbaa dhiira lamaati Rayyaan Farahaan ijoollee dhiira lama qaba jaartillee baay'een qabu takkatti ma qaba fuulduraaf dabaluu barbaada garuu asumaan faateen gaarii yoo jiraatte fooloo yoo nagaafatte adii deebisaaf jechaaf. Seetonni yetuudhaaf jedhaa kolfa kanaaf hafu gochuu barbaadan. Foon haadha dubartiin isin argatte garuu eebbifamte. Guyyuma guyyaan otoo midhaan nyaachuu baatte iyyuu kolfa keessan otoo ilaalaa oolte. Qursii irratti xinnoo kolfituu fi misaa irratti xinnoo kolfituu fi iraati irratti xinnoo kolfituu fi. Dhiisi namni natti anna. Waraana geebalee gono. Fagag isa warri amaarri isantini fagagtaa wayita raabiyaa takbaalisa jedhan sana bara fagagtaa keessani bara. Maal jechuun afaan Oromootiin? Kolfisaa kan beelee qubsaa. Irratti sitti dawwalan iyyuu badabboo. Kolfisaa taraabiyaa takbaal kan jedhaman bara isini. Sitti dawwalan iyyuu raachuu. Ani taphan barbaadu deemi taphadhu ka gidee biraa akkanuma yoo taphan qabaatti waliin qoosnaa jabaadhu. Tiridantii Oromootu sihi biraan kee tokkollee argee wallaati nama gaariidha. Jabaadhu natti tolta wallahi. Mucaa bareedaadha. Naajiraadha kiyyaallee baay'een isin jaalladha. Wallahi dhuguman jira. Nama tokkokkii wala sheekii wala keessi dinqisiifadhu. Otoo nama dinqisiifatu jiraate rakan waa'ee dhiisii nama akkan ijoollee abshaala biyyaatti dha. Yaalaa caw deemi geemii taphadhu leenca naa ergita guyyaa tokko.